Kun barnoota qubee Afaan Oromooti. Barnoonni kun namoota baay'ee bira akka ga'uuf akkaawuntii kana like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Viidiyoo darbe keessatti qubee Afaan Oromoo waliin ilaallee turre. Qubeewwan Afaan Oromoo kanas qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaadhaan barreessuu ni dandeenya jechuudha. Bifa kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf, warri sarara kanarraan jiran qubee gurguddaadha. Warri sararaan kanarraan barreeffaman immoo qubee xixiqqaadha jechuudha. Inni kun A guddaadha, A xiqqaa, B guddaa, B xiqqaa, C guddaa, C xiqqaa, D guddaa, D xiqqaa, E guddaa, E xiqqaa, F guddaa, F xiqqaa, G guddaa, G xiqqaa, H guddaa, H xiqqaa, I guddaa, I xiqqaa, J guddaa, J xiqqaa, K guddaa, K xiqqaa, L guddaa, L xiqqaa, M guddaa, M xiqqaa, N guddaa, N xiqqaa, O guddaa, O xiqqaa, P guddaa, P xiqqaa, Q guddaa, Q xiqqaa, R guddaa, R xiqqaa, S guddaa, S xiqqaa, T guddaa, T xiqqaa, U guddaa, U xiqqaa, V guddaa, V xiqqaa, W guddaa, W xiqqaa, X guddaa, X xiqqaa, Y guddaa, Y xiqqaa, Z guddaa, Z xiqqaa jennee bifa kanaan qubee gurguddaa fi xixiqqaatti adda qoodnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Qubeewwan Afaan Oromoo kanas qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu jennee iddoo lamatti qoodnee ilaaluu ni dandeenya. Warroonni asirratti barreeffaman kun qubee dubbifamaa Afaan Oromoo jechuudha. Isaanis B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Warreen kun qubee dubbifamaa Afaan Oromooti. Inni kun immoo qubee dubbachiistuu Afaan Oromoo shanan jechuudha. Isaanis A, E, I, O, U dha jechuudha. Qubeewwan dubbachiistuu Afaan Oromoo shanan. Amma immoo akkaataa qubeewwan dubbifamaa fi dubbachiistuu kana walitti fiduudhaan sagaleen itti uumamu yaa ilaallu. Fakkeenyaaf, qubee dubbifamaa baa fi qubee dubbachiistuu a walitti finnee sagalee baa jedhu arganna jechuudha. Dubbifamaa baa fi e dubbachiistuu e walitti finnee sagalee bee jedhu nuuf kenna. Dubbifamaa baa fi i walitti finne sagalee bii jedhu nuuf kenna jechuudha. Baa fi o walitti finne sagalee boo jedhu. Baa fi u yoo walitti finne sagalee buu jedhu nuuf kenna jechuudha. Qubeewwan dubbifamaa fi dubbachiistuuwwan hafan hunda isaaniitu gaafa walitti finnu sagalee nuuf kennu jechuudha. Fakkeenyaaf, caa fi aan caa, caa fi een cee, caa fi iin cii, caa fi oon coo, caa fi uun cuu. Daa fi aan daa, daa fi een dee, daa fi iin dii, daa fi oon doo, daa fi uun duu. Faa fi aan faa, faa fi een fee, faa fi iin fii, faa fi oon foo, faa fi uun fuu. Gaa fi aan gaa, gaa fi een gee, gaa fi iin gii, gaa fi oon goo, gaa fi uun guu. Haa fi aan haa, haa fi een hee, haa fi iin hii, haa fi oon hoo, haa fi uun huu. Jaa fi aan jaa, jaa fi een jee, jaa fi iin jii, jaa fi oon joo, jaa fi uun juu. Kaa fi aan kaa, kaa fi een kee, kaa fi iin kii, kaa fi oon koo, kaa fi uun kuu. Laa fi aan laa, laa fi een lee, laa fi iin lii, laa fi oon loo, laa fi uun luu. Maa fi aan maa, maa fi een mee, maa fi iin mii, maa fi oon moo, maa fi uun muu. Naa fi aan naa, naa fi een nee, naa fi iin nii, naa fi oon noo, naa fi uun nuu. Paa fi aan paa, paa fi een pee, paa fi iin pii. Paa fi oon poo, paa fi uun puu. Qaa fi aan qaa, qaa fi een qee, qaa fi iin qii, qaa fi oon qoo, qaa fi uun quu. Raa fi aan raa, raa fi een ree, raa fi iin rii, raa fi oon roo, raa fi uun ruu. Saa fi aan saa, saa fi een see, saa fi iin sii, saa fi oon soo, saa fi uun suu. Taa fi aan taa, taa fi een tee, taa fi iin tii, taa fi oon too, taa fi uun tuu. Yaa fi aan vaa fi aan vaa, vaa fi een vee, vaa fi iin vii, vaa fi oon voo, vaa fi uun vuu. Waa fi aan waa, waa fi een wee, waa fi iin wii, waa fi oon woo, waa fi uun wuu. Xaa fi aan xaa, xaa fi een xee, xaa fi iin xii, xaa fi oon xoo, xaa fi uun xuu. Yaa fi aan yaa, yaa fi een yee, yaa fi iin yii, yaa fi oon yoo, yaa fi uun yuu. Zaa fi aan zaa, zaa fi een zee, zaa fi iin zii, zaa fi oon zoo, zaa fi uun zuu.